Nagaan isiniif haa ta'u saba Waaqayyoo biyya keessas biyya alaas kan jirtan kennaa fi ulfinni Waaqayyo isinii haa baay'atu. Akkam jirtu nagaadha. Yeroo darbee afaan Amaariffaatiin lallabas faarfannaas afaan Oromiffaatiin YouTube irratti gallakkisaan ture. Hanga har'ammoo afaan Oromiffaatiin sagalee Waaqayyoo gara keessanitti qabee dhiyaadheera. Ergaan koo saba hunda fuulduraa akka naa ga'u fedhii waan qabuuf Waaqayyo keessa koo kan kaa'e. Kanaafuyyuu har'a kan waliin hirannu sagalee Waaqayyoo macaafa faaruu boqonnaa 3 lakkoofsa 57 hanga 59 irra kan jiru sagalee Waaqayyoo waliin hiranna. Waaqayyo naa galatu akkas jedha. Yommuun si waammadhe ati immoo natti dhiyaattee hin sodaatin naan jette. Yaa Waaqayyo gooftaa ati dhimma koo naaf ilaaltee jireenya koos ni furte. Yaa Waaqayyo ati humna narratti hojjetamee argiteetta ati naaf faradii jedha. Akkasumas macaafa Iyyaasuu boqonnaa 21 lakkoofsa 45 irratti akkas jedha. Wanti gaariin Waaqayyo saba Israa'eliif abdachiise hundinuu raawwatame malee tokko illee keessaa hin hafne jedha. Waaqayyo gooftaa galanni fi ulfinni siif haa ta'u. Yeroo kanatti sagalee kee sagalee hidhaa eegu, sagalee nama jabeessu, sagalee nama fayyisu, sagalee mandara keessaa, rakkina keessaa, gadda keessaa nama baasu, sagalee jabina namaaf laatu, sagalee nama ceesisu, sagalee kee nuuf ergi. Yeroo kanatti nutti dubbachuun fedha keef jaalala kee haa ta'u. Yeroo keenya hundayyuu ati itti darbee hojjedhu maqaa Yesuusin ameen. Egaa har'a sagaleen mata dureen ittiin waliin hirannu Waaqayyoo siif farada kan jedhuun waliin hiranna. Iddoo kanatti Waaqayyoon raajichi Ermiyaas baay'ee jalloonni itti bobba'anii mootummaa bara sanirraa kaasee baay'ee isarraa kaasee jibbamuudhaan daddarbatamuudhaan baay'ee dhiibaa fi darbatamuu keessa darbee ture. Jibbama keessa darbaa ture. Kanaafuyyuu Waaqayyoon iddoo kanatti Ermiyaasin yeroo tokko namni barreessaa isaa kan ta'e Baaruk kan jedhamu Ermiyaas irraa adda ba'e. Ermiyaas irraa adda ba'e waggaa deemu Ermiyaasin kophaa ta'ee waggaa jiru Baarukiin waan dhiisee deemeefu Baarukiin Ermiyaas wajjin jiraatu kan isaa barreessu ergaasaa kan barreessuuf ergaasaa kan katabuuf Baaruk nama jedhamu kana ture. Baarukiin guyyaa tokko waggaa dhiisee ni deeme. Dhiisee waggaa deemu kana Ermiyaasin gara Waaqayyootti garagalee namni nama dhiisa, haalli nama dhiisa. Ermiyaasin gara Waaqayyootti garagalee kan nan ganne, kan na bira hin darbine, kan na dhiisee hin deemne siidha jedhee gara Waaqayyootti waggaa garagalu ilaalla. Saniin dura macaafa raajicha Ermiyaas boqonnaa 26 irratti yoo ilaallu mootummaan biyya lafaa Ermiyaasii fi Baarukii qabanii akka harka isaa keessa gashaniif warra mootota durii ta'an, ijoollee warra mootota durii ta'an namoota 3 assaayinii godhee gara Ermiyaasii fi gara Baarukitti erge. Waaqayyoon garuu jedhe warri itti ergaman sun warri filatamanii warri abshaalummaa qaban fidanii harka keessa gashan jedhee mootummaan barasanii filatee gara Ermiyaasii fi gara Baarukitti erge. Isaan sana jala Waaqayyo hin dhokse. Waaqayyoon Ermiyaasii fi Baarukii akka isaan hin argine ni godhee jedhe. Waaqayyo akka isaan hin argine akka harka isaa keessa hin gashineef Waaqayyo akka isaan hin argine ni godhe. Waaqayyoon hin dhokse. Waaqayyoon isaan oolche. Waaqayyo haa galatu. Egaa sana booda turmaan booda gaa Baarukiin kunii sodaachuudhaan baay'ee na'uudhaan Ermiyaasin gatee deeme. Namni nama gatee deeme. Haalli sin jijjiirama. Wanti nama gatee hin deemne hin jiru.
waaqayyo garuu amanamaadha. Yogguu kana gaa macaafa faaruu boqonnaa 3 lakkoofsa 57 hanga 59 toggaa ilaallu yommuun si waammadhee Ermiyaasin yommuun si waammadhee ati immoo natti dhiyaattee hin sodaatin naan jetti. Natti dhiyaattee hin sodaatin naan jetti. Natti dhiyaatee hin gaddin naan jetti. Natti dhiyaatee hin nayin naan jetti. Ati natti dhiyaatte, ati naaf dhufte, ati naaf qaqqabde jedhaan waaqayyo. Natti dhiyaattee hin sodaatin naan jetti. Yaa gooftaa ati dhimma koo kana naaf ilaaltee jireenya koos ni furte. Dhimma koo kana rakkinan keessa jiru kana jallina narra ga'e kana kan natti bobba'an kana natti riiran kana kanarratti bobba'an kan natti riiran kan natti riirsisan kan natti duulan kan natti duulsisan kana ati argitee jireenya koo hin furte. Jireenyi koo dhiphina keessan gale, rakkina keessan gale, sodaa keessan gale, mataa koo lafa laale, ati garuu natti dhiyaattee hin sodaatin naan jette. Dhuftees rakkina koo san hin furteedha. Waaqayyoon haa galatu. Egaa dhimma koo san ilaaltee jireenya koos furte. Jireenya koo san ni furte. Dhiphina koo san jireenyi koo dhiphina keessa galee ture. Rakkina keessa galee ture. Sodaa keessa ture hin gale. Shakkii keessa ture hin gale. Dhiphinaa fi kufaatii abdii kutachuun na dhaalee ture. Garuu ati natti dhiyaattee akkas naa gooteedhaan. Waaqayyoon haa galatu. Akkuma amma dubbifnetti macaafa Iyyaasuu boqonnaa 21 lakkoofsa 45 irratti yoo dubbatu wanti gaariin waaqayyo saba Israa'eliitiif abdachiise hundinuu raawwatame malee tokko illee keessaa hin hafne jedha. Tokko illee gaarummaan waaqayyo namaa yaadu, gaarummaan waaqayyo namaaf yaadee namaaf karoorse diinni karaatti nambisu, diinni kan yaadu karaatti hafa malee yaadni waaqayyo karaatti nafu. Eegaa maarree lakkoofsa 59 irratti akkas jedha. Yaa waaqayyo ati humna narratti hojjetame argiteetta. Humna narratti hojjetame argiteetta. Kanaafuu ati naaf faradii jedhaan. Naaf faradi. Waaqayyo ati naaf faradi. Waaqayyo ati firdii naaf laadhu. Warra narratti bobba'an argiteetta. Warra natti duulan argiteetta. Warra natti duulan ati naa duuli. Warra natti hiriiran ati naa hiriiri. Warra natti kaan ati naa ka'i jedhee Ermiyaasin waaqayyoon hin waammata. Waaqayyo ilaa kasinitti bobba'a itti isinii bobba'a. Kasinitti hiriira itti isinii hiriira. Kasirra dhaabate waaqayyo irratti ni dhaabata. Waaqayyo jira. Inni isiniif farada. Warra jalloonni isinirratti ka'anii dhiphinaa fi rakkina keessa jirtan, sodaa fi abdii kutannaa keessa jirtan ilaa misiraachoon isinitti himaa. Waaqayyo isinii farada. Macaafa faarfannaa boqonnaa 135 lakkoofsa 14 irratti akkas jedha. Waaqayyo saba isaatiif dhugaa ni baasa. Saba isaatiif waaqayyo warra itti of laatan, warra itti kooluu galan, isaan saniif saba isaatiif waaqayyo dhugaa hin baasa. Dhugaan hin dhokatu. Dhugaan isaanii dhokatee nafu. Dhugaan isaanii liqinfamee nafu. Jalloota keessatti, warra dhiiban keessatti, warra itti hiriiran fuulduratti waaqayyo dhugaa hin baasa. Hara dhugaan keessa warri dhokatee jiru. Jalloonni isinirratti ol jedhanii jiran. Waaqayyo Israa'eliin hin murteessa. Waaqayyo dhugaa hin baasa. Dhugaan hin jallatee nafu. Dhugaan hin nafu. Yoomiyyuu dhugaan hin nafu. Waaqayyo bira Waaqayyo dhugaadhaan mul'ata. Waaqayyo firdiidhaan mul'ata. Warri mana firdii keessa deemtanii warra jallinaan isinirratti murteeffame isinittan hima. Waaqayyo isinii farada. Waaqayyo isinii farada. Daawitiin akkas jedhee dubbate. Waaqayyo firdii hin kenne. Waaqayyo firdii sirrii kenne. Waaqayyo firdii sirrii kan hin jallanne kenne. Waaqayyo jira. Egaa Ermiyaan sodaadheen ture, shakkeen ture, abdii kutadheen ture, sodaa fi abdii kutachuu keessan ture. Garuu ati yaa Waaqayyo guyyaan sodaadhe sanitti, guyyaan abdii kutadhe sanitti, guyyaa mataan koo lafa laale sanitti natti dhiyaattee hin sodaatin naan jetti. Hin sodaatin naan jetti. Ati natti dhiyaattee hin sodaatin naan jetti. Dhuftees jireenya koo hin furte. Kanaafuu ati kunoo argiteetta wanta narratti ta'aa jiru, wanta narratti adeemsifamaa jiru argiteetta. Kanaafuu ati naaf faradiidhaan. Waaqayyo isiniif farada. Guyyaa tokko
saba Israa'el gidduutti mootiin Gibxii Fara'ooniin ka'eeto saba Israa'el Waaqayyo akka waaqeffan, Waaqayyo akka galateeffan, Waaqayyo akka tajaajille gochuudhaaf guyyaa waaqeffannaa isaanii xubii hojjisiisaa, dhoqqee dhiichisaa, saba Israa'el Waaqayyoon akka waliin argine gochuudhaaf bobba'ee ture. Waaqayyo garuu hin dhufe, saba Waaqayyo hin ilaala. Waaqayyoon guyyaa tokko akkas jedheen Museedhaan, dhaqii saba koo gad lakkisi, sabni koo naa tajaajilu, sabni koo naa waaqeffatu gadhiisi jedheen. Eenyu Waaqayyoon jedheen? Fara'ooniin. Waaqayyo guyyaa tokko eegee baay'ee ol ka'uu fi of dhiibuu Fara'oon irraa kan ka'e Waaqayyo akkas jedhe guyyaa tokko, ani galgala kana biyya Gibxii hunda keessa nan darba. Mana isaanittis dura bu'oota warra ta'an, bakuroota warra ta'an hunda isaaniitu nama hanga amma beelladootatti naffi ta'e. Oggaasan Waaqayyo irra beetuma akkuma jedhe Waaqayyoon godhe. Oggaasan Fara'ooniin seera ba'uu boqonnaa 12 lakkoofsa 31 hanga 33 irra hin argattu. Ednaa sana Waaqayyoon jedhe Fara'ooniin Musee fi Arooniin waame, halkaniin waame, guyyaanii miti halkaniin waame, yaa saba Israa'el, yaa saba Waaqayyo, kaa saba koo jidduudhaa ba'aa, akkuma isiniin jedhe Waaqayyo tajaajila. Akkana ni jedhe haafu, waanana ni jedhe haafu, waanana ni malee haafu, kan koo hafeera. Akkuma Waaqayyo isiniin jedhe deemaa Waaqayyoon tajaajila. Wanta horattanis, beellada keessanis, horii keessanis fudhaa, anammoo na eebbisaa jedhee. Fara'ooniin sabni Waaqayyoo boo'ichaa fi gadda keessa jira, abdii kutachuu keessa jira fakkaata. Waaqayyo garuu hojii hojjechaa jira. Waaqayyoon yaa saba Waaqayyoo, Waaqayyoon seera ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 21 irratti Waaqayyo akkas jedhee ture, ani saba kanaa faara nan godhaaf jedhe. Faara nan godhaaf, kanaafuyyuu fuuldura isaaniin deema, simboo nan kennaaf. Sabni kun hoggaa ba'u harka duwwaan ba'u jedhe Waaqayyo. Maaliif jennaan kan itti dhamaan, kan itti dadhaban, kan itti abdii kutachaa turan, kan isaan godhatan hunda duwwaa osoo hin taane, kan isaanitillee kan hin taane akka isaan fudhatanii ba'an nan godhe. Kanaafuyyuu faara nan godhe, faara nan toshadhe Waaqayyoon, haalan mijeessadhe Waaqayyoon. Simboon kennaaf jedhe, fudhataman kennaaf jedhe Waaqayyoon. Waaqayyoon haa galatu. Akkasuma seera ba'uu boqonnaa 12 lakkoofsa 36 irratti akkas jedhe, Waaqayyo wanta jarri Waaqayyo wanta gaarii gaafatan akka isaaniif kennaniif jarri Gibxii fuulduratti faara akka tolfataniif akka ilaalamanis nan godhe. Akkasittis jarri warra Gibxii irraa haleluyaa guurratanii ni ba'anii jedha. Guurratanii irraa fudhatanii maal jedha? Irraa fudhatanii wanta Waaqayyo faara godhe, Waaqayyo simboo kenneef, Waaqayyo fudhatama kenneef akka warri saba Israa'el gaafatan hundinuu warri Gibxii akka kennaniif, akka isaan tokkollee lakkiin jenne fudhaa akka jedhanitti Waaqayyo simboo fi fudhatama kenneef, faara kenneef Waaqayyoon. Kanaafuyyuu isaan kuni wanta barbaachisuunu, wanta isaan barbaachisu fudhatanii ni ba'an jedha. Wanta isaan odoon dhorkamin akka barbaadanitti wanta fe'an san, wanta yaadan san fudhatanii ba'an jedha. Maarree yaa saba Waaqayyoo, haala jirtan keessatti kan isinii faradu, kan isinii qaqqabu Waaqayyo. Waaqayyo isinii qaqqaba. Waaqayyo wanta gaarii isinii male, wanta gaarii isiniif karoorse san irraan irrattan Waaqayyo isiniif qaqqaba. Waaqayyo jireenya keessan keessatti dursaa ta'e isinii qaqqaba. Kanaafuu yaadinaa, firdiin Waaqa biraa isinii faradama. Warra firdiin isin jalaa jallate,
waaqayyo isinii fadhadha dhufee fadhadha tasa dhufa waaqayyo odoo hin yaadin dhufa jalloon odoo hin yaadin itti dhufa yarra jallootaa itti dhiya egaa maarree warra hoo waaqayyo isinii faradu warra isinitti duule waaqayyo itti isinii duula warra isinitti hiriire waaqayyo itti isinii hiriira warra isinitti bobba'e waaqayyo itti isinii bobba'a waaqayyo jira isiniif farada firdiin waaqa biraa dhufa egaa maarree waaqayyo hin badne akkuma boqonnaa macaafa faarfannaa boqonnaa 135 lakkoofsa 14 irratti waaqayyo saba isaatiif dhugaa ni baasa dhugaan hin ba'a dhugaan hin dhokatu dhugaan hin turti malee dhugaan hin qallatti malee ba'uun ishiin oolu ilaa waaqayyo malee isinii qaba hin sodaatinaa hin shakkinaa isinii farada dhaabadhaa waaqayyo keessa waammadhaa haalli hin fakkaatu jalloonni hoo isinirratti bokkisan jalloonni isinirratti bobba'an hin fakkaatu garuu waaqayyo dursee isinii qaqqaba waaqayyo jira waaqayyo isiniif lola waaqayyo isiniif farada waaqayyo yaa saba waaqayyo isinii farada yaa obboleettii koo sii farada yaa obboleettii koo sii farada firdii waaqayyo eeggadhu waaqa eegi waan isiif qaqqaba waaqayyo ittiin dukkanaa'u waaqayyo ittiin dhi'u inni sii dhufa bokkisee sii dhufa waaqayyo ija ibiddaa waaqayyo harkaa ibiddaa sii dhufa sii qaqqaba waaqayyo naa galatu waaqayyo eenyu hoggaa jettan waaqayyo isa ture isa jiruu darbee isa jiraatudha seera ba'uu boqonnaa 3 lakkoofsa 14 irratti ni argattu akkasuma waaqayyo eenyu hoggaa jettan waaqayyoon gaarii raajicha naahom boqonnaa 1 lakkoofsa 7 irratti ni argattu inni biraa waaqayyoon eenyu hoggaa jettan waaqayyo gaggeessadha waaqayyo tiksee raajii macaafa raajicha ermiyaas boqonnaa 48 lakkoofsa 17 irratti ni argattu akkasumas waaqayyo eenyu hoggaa jettan waaqayyoon jijjiiramu macaafa miilkiyaas boqonnaa 3 lakkoofsa 6 irratti ni argattu kanaafuu waaqayyo hin dhufa waaqayyo isinii farada waaqayyo malee isinii qabaa waaqayyo naa galatu waaqayyo gooftaa warra firdiin jalaa jallatee rakkinaa fi dhiphina keessa jiran warri yaa waaqayyo jalloonni irratti kaka'aa jiran ati firdiin akka dursituuf sin kadhadha yaanni diinaa fi karoorri seexanaa hundinuu karaa taaf yaanni diinni yaade kan fashalaa'e kan diigame kan barbadaa'e haa ta'u ati koottu fuuldura isaanii dursii loliif lolaan keenya lolaan sii gooftaa kana waan hojjettuuf galan